أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Guyyaan har'aa jummata. Jummata maal godhuu qabna? Jummata gidee ganama subii hirribaa kaane qaama dhiqachuu qabna. Qaama dhiqannee huccuu bareedduu urgooytuu bah jette tana uffanna jummataaf jecha. Hoggaatan booda qeensa firaamurra shuwaaka miswaaka ilkeedhaan riganna. Akkasitti shittoo ana jettee bareedduu urgooytuu taate feetu san dibatta. Eegas booda ammaasiis Suuratul Kahf qaraana guyyaa kana keessa. Guyyaa kana keessa salawaata hamma dandeenyu Nabii keenya sallallahu alaihi wasallam ni buusna. Guyyaa kana keessa sa'a takkaa jira ja'a. Namni tokko tokko ganama je'e, namni tokko tokko asrii booda je'e. Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa gidee du'aa'ii gootu kasirraa qeebalu. Kanaafuu sa'aa takkittii san argachuudhaaf gidee hunda guyyaa guutuu du'aa'ii godhachuu qabna. Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa nurraa haa qeebalu. Jummanni keenya akkana dabarsuu qabna. Bareennee, urgoonnee, zikrii goonee, du'aa'ii goonee, Quraana qaraanee, Rabbii keenya gabbarree, insha Allah. Kana jechuudha. Kanaafuu giduma hundaa'u haa yaadannu jummanni waan qabu. Kanatti insha Allah asumarraa raawwannaa. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu.